Kanaafuu obboloota xiyyaa lafa isaan jiranitti biyya jirruuf haala jirra hundattuu nu gargaartee jirta. Araara kennu baay'ifteerta. Gaarummaaf gargaarsa kennu baay'ifteerta. Har'a fuula kee dura dhaabbachuu akka dandeenyu Waaqayyo dhuguma ulfinaaf araara kennu gargaartee jirta. Maqaa Yesuus Kiristoos Ilma Waaqa jiraataatiin Waaqayyo si kadhataa jira. Amma araarri kee, ayyaanni kee, gaarummaaf gargaarsi kee ol samaairraa humnaaf humna hafuura qulqulluutiin tokko tokko kanatti akka gadi dhufu Waaqayyo si kadhadha. Ayyaanni kee nurratti akka gadi dhufu Waaqayyo si kadhadha. Tokkoon tokkoon keenya Waaqayyo dhuguma fuula kee duratti akka yaadatamnu Waaqayyo si kadhadha. Waaqayyo Waaqa jiraata. Waaqayyo Waaqa jiraata. Ani katti boonnu, katti koorru, ka Waaqayyo ergamootaaf eenyuyyuu ol ta'e si qabna, sitti dhugeeffanna. Maqaa Yesuus Kiristoos luba keenya guddaa. Maqaa Yesuus Kiristoos walakkaatana kottu gadi Waaqa walakkaatana qaxxaamure. Walakkaatana qaxxaamure maqaa Yesuus Kiristoositiin. Eliyaasiin Waaqayyo akkas jedheen. Waaqayyo walakkaatana karaa kanaan qaxxaamura, karaa kanaan hin darba. Egziyaabiir bezii alfaalinnaa azii hunaalo. Astaayi asturi Waaqayyo karaa kana qaxxaamura. Waaqii karaa kana darba asturi jedheen Eliyaasiin Waaqayyoon. Waaqayyo maqaa Iyyeesuusitiin humna guddaan, ayyaanaan, ibiddaan maqaa Iyyeesuus Kiristoosii walakkaa gumii tanaa, walakkaa saba kanaa akka qaxxaamurtu Waaqa si kadhadha. Sagaleeta dhugaatiin, sagaleeta isii jiraattu saniin, Waaqayyo isii jiraattee dhaloota jiraachiftuun maqaa Iyyeesuus Kiristoosiin gooftaa walakkaa tana qaxxaamuri. Walakkaa tana qaxxaamuri. Jireenya obboleeyyaan tiyyaa keessaa maqaa Iyyeesuus Kiristoosii Waaqata humna guddaan qaxxaamuri. Waaqayyo maqaa Iyyeesuusiin si kadhadha. Ibiddaan Waaqayyo, ibiddaan humna ibiddaatiin, humna guddoon, humna keetiin, humna afura qulqulluutiin jireenya obboloota tiyyaa gidduu akka qaxxaamurtu Waaqayyo si kadhadha. Waaqayyo sagantaa kana Waaqayyo tasgabbiin akka waaqeffan, tasgabboonni jireenya tasgabbaan, afura tasgabbaan akka waaqeffan inni nu mormuu barbaadu. Inni karoorfatee kallattii adda addaatti nu rakka'u maqaa Iyyeesuus Kiristoosiitiin haa hidhamu. Haa hidhamu maqaa gooftaa Iyyeesuus Kiristoosiitiin. Maqaa Iyyeesuusiitiin Waaqayyo asirraa hidheera. Sagantaa kanarraa hidheera. Siistema irraa hidheera. Teknoolojii jirurraa hidheera. Maqaa Iyyeesuusiitiin Waaqayyo guyyaa narraa guyyaa keeti. Maqaa Iyyeesuusiin kootu nutti dubbaadhu. Faaru nutti dubbaadhu. Waaqayyo maqaa Iyyeesuus warra nu waaqeffachiisu nutti dubbaadhu. Warra nu kadhatu nutti dubbaadhu. Sagaleeta jiraattu maqaa Iyyeesuus Kiristoos nutti dubbaadhu. Yeroontu Waaqayyo iskeeti. Maqaa Iyyeesuus ati qofti hojjedhu. Humni biraa Waaqayyo ka jireenya obboloota tiyyaa keessa, ka jireenya obboleeyyaan tiyyaa dhiiraati durraa keessa qaxxaamuree hojjechuu barbaadu humni biraa, humni faallaa maqaa Iyyeesuus Kiristoos tokko tokko keenyarraa haa hidhamu. Humna guddaa Waaqatti nurraa hidhu. Walakkaatana qaxxaamuri maqaa Iyyeesuus Kiristoosiitiin obboleeyyaan tiyyaaf lafa isaan jiranitti, biyya isaan keessa jiranitti, mana isaan keessa jiranitti nageenni isaaniif haa ta'u. Maqaa Iyyeesuus Kiristoosiitiin hojii isaaniitiif nageenni isaaniif haa ta'u. Tajaajila isaaniitiif maqaa gooftaa Iyyeesuus Kiristoosiitiin nageenni isaaniif haa ta'u. Waaqayyo lallaba isaaniitiif, waaqeffannaa isaaniitiif, kadhannaa isaaniitiif, sammuu isaaniitiif maqaa Iyyeesuus Kiristoos inni isaan boqachiisu, inni isaan forforfachiisu, nageenni kee gooftaa maqaa Iyyeesuus Kiristoosiitiin waan isaan sodaachise irratti, waan humna isaaniitii ol ta'e irratti nageenni isaaniif haa ta'u. Hunda keenya waan nu gargaarteef galatoomu. Galanni ulfinni baraaf haga bara baraas si qofaaf haa ta'u. Maqaa jiraata Ilma Waaqaa maqaa Iyyeesuusiitiin. Amiin. Eebbifama. Hin dhagama sagaleen garuu. Baay'ee dhagama. Gooftaan isin haa eebbisu. Ulfaadhaa beekatti miyuutii goone akka sagaleen isin jeeqneef nu bira. Okay, fantuulee kennaa. Gooftaan isin haa eebbisu mulee faarfannaatti itti fufi yeroo kan keessa. Daqiiqaa 10 kan ta'u qabdaa. 5 amma 10 itti fayyadamte gaariidha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo waaqeffanna egaa. Waaqayyo kanumaaf nu kaa'ee Waaqayyo waaqeffanna. Tarii bakki hin jiru yoo haalli isaa mijataa ta'uu baate sagalee keeyyaa akka barbaadamu godhee faarfachuudhaaf haalli mijataa miti. Jechuun ol kaasuullee lafa hin dandeenye waan ta'eef. Waaqayyo waaqeffachuu irratti xiyyeeffanna waan hundumaa caalaa. Maqaa Waaqayyo bara baraanaa ulfaatu
Amin. Mee yaada waaqayyoo keessa taane hafuuruma waaqayyoo waaqeffatuun hafuura keenya waaqayyoo kennee waaqayyoo waaqeffannaa maqaan gooftaan irratti guddaadha. Waaqeffannaa waaqayyoodhaan. Duula kee fannoo gubbaa eessatu eeguuf guutee aan akkamittan baasa jechoonni naan ibsanii dafqa gaara golgootaa saana garaa na baasa. Duula kee fannoo gubbaa eessatu eeguuf guutee saan akkamittan baasa jechoonni naan ibsanii dafqa gaara golgootaa saana garaa na raasa. Duula kee fannoo gubbaa eessatu eeguuf guutee saana akkamittan baasa jechoonni naan ibsanii dafqa gaara golgootaa saana garaa na raasa. Humna koo si wareegee baraan qabu jiruu keetiifan fiigaa ati iyyuu naaf gooteetta olmaa darbaa anis kan kee humnaan jigaa har'aa qabdaa olmaa danuu harka guddisaa keenganuu ifuun jedhaa bara hundumaa waaqoo naaf taatee dhugumaa narraa qabdaa olmaa danuu harka guddisaa keenganuu sin jaalladhaa bara hundumaa waaqoo naaf taatee dhugumaa narraa qabdaa olmaa danuu harka guddisaa keenganuu sin jaalladhaa bara hundumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa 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 waan hunda naaf taatee dhugumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa waan hunda naaf taatee dhugumaa duula kee fannoo gubbaa eessatu eeguuf guutee aan akkamittan baasa jechoonni naan ibsanii dafqa gaara golgootaa saana garaa na raasa duula kee fannoo gubbaa eessatu eeguuf guutee aan akkamittan baasa jechoonni naan ibsanii dafqa gaara golgootaa saana garaa na raasa humna koo siif wareegee baraan qabu jiruu keetiifan fiigaa ati iyyuu naaf gooteetta olmaa darbaa anis kan kee humnaan jigaa narraa qabdaa olmaa danuu harka guddisaa keenganuu sin jaalladhaa bara hundumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa narraa qabdaa olmaa danuu harka guddisaa keenganuu sin jaalladhaa bara hundumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa narraa qabdaa olmaa danuu harka guddisaa keenganuu sin jaalladhaa bara hundumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa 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 waan hunda naaf taatee dhugumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa abbaa koo naaf taatee dhugumaa
Abbaa koo naaf taate dhuguma waan hunda naaf taate dhuguma karaan irra dhufe yoo yaadu gaarummaa kee na yaadachiisa. Karaan irra dhufe yoo yaadu gargaarsa kee na yaadachiisa. Araara kee na faarfachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gaarummaa kee na yaadachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gargaarsa kee na yaadachiisa. Araara kee na faarfachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gaarummaa kee na yaadachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gargaarsa kee na yaadachiisa. Araara kee na yaadachiisa. Ana abbaa jechuun sirratti an argee jaalala abbaa. Kan jaalalli isaa sinsinni hin qabne isa dangaa darba. Sin dandeessine yaawa waanan koo gadi naa buute. Bakkumtuun jirre lafoonaa irratti abbaa naaf taate. Gadi keetu narra baay'ate. An abbaa jechuun sirratti an argee jaalala abbaa. Kan jaalalli isaa sinsinni hin qabne isa dangaa darbaa. Sin dandeessine yaawa waanan koo gadi naa buute. Bakkumtuun jirre lafoonaa irratti abbaa naaf taate. Gati keetu narra baay'ate. Ani maal godhee tan baasa gati tulli kee danuu na dhibee rakkisa faarfannaa koo naan garaa si ciibsa. Ani maal godhee tan baasa gati kee tulli kee danuu na dhibee rakkisa ilillee koo naan garaa si ciibsa. Faarfannaa koo naan garaa si ciibsa. Farfannaa koo naan garaa si ciibsa. Farfannaa koo naan garaa si ciibsa. Farfannaa koo naan garaa si ciibsa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gaarummaa kee na yaadachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gargaarsa kee na yaadachiisa. Araara kee na faarfachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gaarummaa kee na yaadachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gargaarsa kee na yaadachiisa. Araara kee na faarfachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gaarummaa kee na yaadachiisa. Garaan irra dhufe yoo yaadu gargaarsa kee na yaadachiisa. Araara kee na faarfachiisa. An abbaa jechuun sirratti an argee jaalala abbaa. Kan jaalalli sinsinni hin qabne isa dangaa darba. Sin dandeessine yaawa waanan koo gadi naa buute. Lafumtuun jirre lafoonaa irratti abbaa naaf taate. Gati keetu narra baay'ate. An abbaa jechuun sirratti an argee jaalala abbaa. Kan jaalalli isaa sinsinni hin qabne isa dangaa darba. Sin dandeessine yaawa waanan koo gadi naa buute. Lafumtuun jirre lafoonaa irratti abbaa naaf taate. Gati keetu narra baay'ate. Ani maal godhee tan baasa gati kee tulli kee danuu na dhibee rakkisa. Faarfannaa koo naan garaa si ciibsa.
Ani mal gude tamba sagatike tulli kedanu onna di vera kisa farfanna kuna grazi chisa farfanna kuna ni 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 grazi chisa Esiku olmake pararake taresa esa dina vite kumsiku esa akino ye pararake taresa haleluya yo sinae bisu eka kurela mo fatte e bivamo Okay, go. Tangu dasi na ebisu. Ebikoma. Waka iya iya na zani baba isu. Arukati kawa ebisaka. Lagi kaku nangkini nangin kura sadi baba. Mule, goftani Yesus dattabale siya ebisu. Ebifa vikana chala. Waka iya chala arama parkasa. Waka iya goftani siya ebisu. Ulfatu. Wansal pamiti. I know they quite it when you that gave a yard one of you, but what you know. Okay, we've done tonight, so I can eat a man in your tart. Arra Sagalewa got in general for cutting up. Vagajira, the old man, I'm the Vira Legira, the you get to know who feed that you cast a dog out. Sorry, yes, soon. Ebisu obbolesa keenya mulee kana caala waaqayyaan isaa ulfina isaa ammallee kenna daddabalataa asirratti abaayyisu kana caala nuuf harfadhu kana caala ergaa gama isaa nu baayyisi waaqayyo ayyaan isaa asirratti abaayyisu anarraa dubbii waaqayyootiin isin tajaajila waaqayyo gooftaan keenya kana caala nu gargaara karaa qaraa nutti dubbata nu barsiisuu danda'a mata dureen anarra ittiin tajaajilu akkas jedha ati maal hojjetaa jirtaa isa jedhu ati maal hojjetaa jirtaa maqaa waaqayyo alfaatu ati maal hojjetaa jirta abdii ati maal hojjetaa jirta mulee kennaa siifoo faantu mesii jiitu warri biraa wal as jirtaan cufti keessa maal hojjetaa jirtu hojii waaqayyo sitti kenne ergama waaqayyo sitti kenne waamichuma waamantaniif hojjetaa jirtu hojiin keessan ergamni ergama isinitti kenname sana raawwachaa jirtu anaqliluu raawwataa jiraa raawwataa jirraa hojjetaa jirraa ati maal godhaa jirtaa seedhu ammaan godhaa jiraa jireenya keessaa keessatti akkas godha akkas jedha ammaal hojjetaa jiraa gaaffii ani maal hojjetaa jira dhugumaan an ergama waaqii natti kenna raawwataa jiraa hojii natti kenname hojjetaa jiraa isa raawwadhu naan jedhame raawwataa jiraa maal gochaa jiraa jedhame ofii keessan gaafadha hundi keenya iyyuu ofii gaafadha gara jireenya keenyaa deemne maal gochaa jiraa dhugumaan maal gochaa jiraa ajedhu mata duree kanaan kan isin tajaajilu hundi keessan akkasin gaafatan barbaada hundi keessan jechuudha. Deebii lokumaa keessan deebifadha maaliif jennaan nu deebisuun keessa homaa miti yoo nu deebiftan gaarii garuu ofumaa keessani gaafadha deebiilla ofumaa deebisaati macaafa qulqulluu keessa macaafa moototaa asin duraa ganamaa kutaa kana maxxansine isini waldaa waatsaappii irraa maxxansee jira akkasii jedha 16:29 irraa akkasii jedha mootota jalqaba boqonnaa 19 boqonnaa 16:29 irraa
isini dubbisa inni kun waaye ahabi ahab yookaan akki abid kaumsa akki abiti bi muudamu akki abirra kaase hoji inni hojjete dubbat akki ab ka inni muudame saba waaqayyo irratti saba israa'el irratti saba samaariyaa jiru irratti kan inni muudame ergamnitti kenname ergama waaqayyo kan raawwatuuf akki abi ka inni muudameef ka inni angunitti kenname kaayyoon inni waamameef kaayyoon muudamasa ergamnisa hojii waaqayyo akka inni hojjetu saba waaqayyo akka inni gaggeessuuf saba waaqaaf adda bahe akka inni bulchuuf akka inni gaggeessuuf akka inni baasuuf akka inni nyaachisuuf akka inni obaasuuf akka inni tiksuuf saba kana akka inni tiksuuf ergamnitti kenname akki ab akka ab garuu maal godhe ergamatti kenna raawwate laata hojiitti kenname hojjete laata hoolee hoolota inni akka inni tiksuuf tiksi jedhametti kenname dhugumaan akka barbaadu sanatti akka waaqayyo sarara barbaadutti tiksee jira laata ati oo ani nuti hundi keenyaayyuu ergama waaqa nutti kenna akkuma waaqa nutti kenna san raawwannee jirra laata ergama waaqa nutti kenna bahaa jirra laata ofii haa gaafa akkas jedha 16 tokkoffaa 16 mootota tokkoffaa 16:29 irraa akkas jedha Ahaab ilmi Omir bara mootummaa Aasaa mooticha Yihuudaa keessa waggaa 38ffaatti mootii Israa'el ta'ee Samaariyaa ta'ee waggaa 22 bulche. Ahaab ilmi Omir warra isaan dura turan iyyuu caala. Fuula waaqayyoo duratti hammina hojjete. Warri isaan dura turan namoonni daandii waaqayyoo ergama waaqayyoo karaa daawwitiitti ergama waaqayyoo daawwitiitti kenna dhiisanii karaa biraa deeman hojii waaqayyootti ala hojjetan waaqolii adda addaa waaqessan manneen waaqolii adda addaa iddoo aarsa waaqolii adda addaa dhaaban baay'eetu jira mootonni baay'een jechuun kan Ahaabin dura ka'an. Ahaab garuu hammina isa caalu hojjete kan isa caalu kan mootota asiin isaan dura turan caalaa hammina hamaa hojjete innis cubbuu yeroo Bi'aam ilmi Naabaat hojjete sana hojjechuu akka waan salphaa tokkotti ilaaluu bira darbee Liizaabeel intala Eetaabeel mooticha Siinoodota fuudhe. Namtichi kun cubbuu yeroo Bi'aam hojjete yeroo jalqabaatiif mootiin saba waaqayyoo dogoggorse keessaa tokko yeroo Bi'aam ture. Mootii waaqayyootti gadde. Yeroo Bi'aam bara manni daawwitii bakka lama qoodame sana kan inni mootii ta'e. Sabni Israa'el bakka lama qoodame. Kuun qomoo 10 qabatee bakka inni bara inni. Sabni kun bakka lama qoodame bara isaan mootii ta'a. Yerubbaam sabni waaqayyoo daandii qulqullummaa daandii waaqayyoo karaa dhugaa dhiisee waaqolii ormaatiif akka inni waaqessu dabarsee saba waaqayyoo ulfinna isaatiif kakatee kaafate dabarsee mootii kenna keessaa Yerubbaam mootii jalqaba. Mootii hojii hamminaa saba barsiisa. Inni Ahaab garuu hojiif hammeenya mootiin Yerubbaam hojjete. Akka waan cubbuun hojjate saba waaqayyoo qofa ofii isaatiif dhaqee dubartii ormootaa fuudha. Mootii Siinoodotaa jechuun mootii warra ormaati. Warra ormaa keessaa niitii warra ormaa intala warra waaqayyoon hin beenne. Intala warra waaqolii biyya lafaa waaqeffatanii waaqolii ormoota isa waaqeffatanii intala san fuudha. Liizaabeel nama waaqayyoon beektuu miti. Liizaabeel nama fuula waaqayyoo nama waaqayyoo limale waaqayyoo nama beektuu miti. Nama dhugaa waaqayyoo beektuu miti. Niitii warra qulqulloota warra waaqayyoo fo'amanii warra waaqayyoo adda baanee dhiise dhaqee eenyutu ormoota waltama kami? Hidhaansa isaanii walitti dhufeenya isaa warra Oromootaa Siinoodotaa walitti taasifate. Intala mootii Siinoodotaa deemee fuudhe.
gaafa kana hammiif hojji namaan hojjetame. Intala itaa baa'ee mooticha sinirtaaf fuudhe dhaqees ba'aaliin tajaajiluu fi waaqeffachuu jalqabe. Eega intala tana fuudheen duuba ba'aal mootii warra sinirtaa waaqolii warra ormootaa waaqolii warra sinirtaa waaqa dhuntaane waaqolii deemee sagaduu fi waaqeffachuu isaaf qoma'u isaaf jilbiifachuu jalqabe. Innis mana ba'aal itti waaqeffatamu tokkommoo achi qofa deemee waaqeffachuu as dhufee mana waaqeffannaa ba'aal Samaariyaa keessatti ijaarsise namni kun. Mana ba'aalitti waaqeffamu tokko Samaariyaatti ijaarsise iddoo aarsaa tokko achi keessa dhaabe. Amma siidaa asheerotaa ammallee fidee asuma dhaabe. Ba'aaliif raajota 450, asheerotaaf raajota sobaa 400. Israa'eel mootii Israa'eelii keessaa hojii hamminaa hamaa hojjete keessaa raajota sobaa raajota 850 saba Israa'eelii dogoggorsiise. Namni kun mootiin kun jechuudha. Samaariyaatti ijaare. Amma siidaa asheeraa dhaabee waan mootonni Israa'eelii kanneen isaan duraa turan hundi hojjetan caalaa hojjete. Waaqayyoo waaqa Israa'eelii aariif kakkaaseera. Hojii hammiinnaa, hojii jal'innaa hojjete. Aariif kakkaaseera. Boqonnaa 18 lakkoofsa 13 irraa immoo akkas jedha. Kitaaba moototaa boqonnaa 18 lakkoofsa 13 irraa akkas jedha. Boqonnaa 18 lakkoofsa 13 akkas jedha. Namni kun Obdiyaadha. Namni akkas jedhaa jiru, namni jecha kana dubbataa jiru Obdiyaadha. Obdiyaan kun namoota asi Ahaab waliin jiraatu. Yaa gooftaa koo Eliyaas, raajii Eliyaasiin jedhaa jiraan, yaa gooftaa koo ati waan ani yeroo Elizaabeel raajota waaqayyoo ajjeesaa turtetti hojjedhe hin dhageenyeere. Ani raajota waaqayyoo 150 holqa lama keessatti dhoksee nyaataaf bishaan dhiheessaa fi ammas ati dhaqiitii kun akka kutaa kana barbaade. Akkas jedha. Namni Obdiyaa jedhamu eenyu waliin jiraata? Ahaab waliin nama jiraatu. Achuma mana mootii keessa jiraata. Masaraa mootummaa keessa jiraata. Garuu nama hojii gaarummaa qabdu hojjeta keessaa isa tokko. Mana tokko keessa iddoo jiraatanii nama raajota waaqayyoo lubbuu bararaa ture. Nama waaqayyoo raajota waaqayyoo lubbuu isaanii oolchisaaf dhoksee nyaachisaa ture. Dhoksee isaan obaasaa ture. Bishaan dhiyeessaa fi nyaata dhiyeessaa fi ture. Bakka isaanitti argamne holqa keessa dhoksee jechuudha. Bakki isaan jiraatan bakka tokko. Manni isaan keessa jiraatan masaraa tokko. Lachuu masaraa mootii keessa jiraatu. Kun mootiidha. Kun isaan jala tajaajilaadha. Inni tajaajilaa ta'e garuu Obdiyaan raajota waaqayyoo dhoksee nyaachisa. Du'a jalaa isaan baraare. Bakka isaanitti argamne holqa keessa dhoksee isaan nyaachisa. Elizaabeel isaaniyyuu ajjeesuu barbaaddi. Elizaabeel niitiin intalti mootii warra Oromootaa akka taate. Indalti waaqa ba'aali waaqeffattu. Ka waaqa hin beekne sun raajota waan isin gaddisiisa raajonni Israa'eel qabdu raajonni warra Yihudaa keessa jiran cufti bara mootii Ahaab Israa'eel keessa ajjeefaman. Sabni waaqayyoo sabni kakuu waaqarraa adda baafamanii waaqa sobaatiif ba'aaliif qoma'ani. Hin dogoggorsiifamani. Waaqarraa qabamani. Bara kana keessa Obdiyaan masaraa mootummaa keessa taa'ee kan raajota dhoksaa ture. Bara kana keessa Obdiyaan kan waaqayyoof adda ba'e. Raajota waaqayyoo warra waaqayyoof fu'amani. Warra afaan waaqayyoo ta'an, waan afaan waaqarraa dhagaan dubbatan. Dhoksee isaan hariiraa ture, isaan nyaachisaa ture, isaan obaasaa ture, isaan jiraachisaa ture. Obdiyaan. Ahaab garuu raajota waaqayyoo karaa niitii isaa karaa Elizaabeeliitiin ajjeesisiisaa ture.
saba waaqayyo dogoggorsiisaa ture. Sabni waaqayyo saba waaqayyo of wallaalchisiisaa ture. Ergamni itti kenname ergama kan saba waaqayyo dogoggorsiisuuf kan saba waaqayyo kana nyaachisuuf akka inni saba waaqayyo kana bulchuuf akka inni saba waaqayyo kana qajeelchuuf akka inni saba waaqayyo kana karaa deebisuuf ture ergamni itti kenname. Inni garuu ergamatti kennaminiiti hamminna warri isaan dura turan caalaa hamminnamaa hojjetu. Magaalaan abaranti magaalaan Iyyarqoo baranni mootitaa ijaarame. Magaalaan Iyyarqoo magaalaa Iyyaasuu abaar. Bara inni mootii ta'e ijaarame magaalichi bara san hundeeffame abaarramee ture magaalaan tun mandara mandara Iyyarqoo namni hundeessu ilmi angafasa gaafa inni jalqabu gaafa inni bu'uura isaa baasu ilmi angafasa haadu gaafa inni xumurummoo ilmaan kun jalaa dhumatan ilmi qotisuu isaa jalaa haa dhumatu jedhee magaalaa abaarante bara kana keessa ijaaramte. Sabni Israa'el waaqarraa akka fagaatu taatise. Sabni Israa'el akka inni wallaalchin of wallaalchisiise. Waaquma waaqeffataa wallaalanii dhiiroo sabni kun bara mootii kana bara kana keessa obdiyaan argame. Bara kana keessa inni saba waaqayyoo inni namoota afaan waaqayyoo ta'an nyaachisu inni namoota afaan waaqayyoo raajota afaan waaqayyoo ta'an jecha afaan waaqayyoo irraa dhagan namoota saba waaqayyootti himan namoota saba waaqayyootti gorsan nama saba waaqayyoo daandii baddiraa deebisan namoota 100 namoota 50 holqa lama keessatti namoota 100 dhoksee nyaachisaa ture obdiyaan. Hojii qulqullummaatiif hojii balchummaa nama hojjate keessaa tokko obdiyaadha. Obboleessa kiyya, obboleettii kiyya. Ati warra lafa jirtutti, mana jirtutti, biyya keessa jirtutti, qe'ee keessa jirtutti maal hojjetaa jirtu? Hojii ati hojjetaa jirtu dhuguma hojii waaqayyootti gammadu'i. Adeemsi kee adeemsa waaqayyoon gammachiisu'i. Hojiin kiyya maal fakkaata akliiluu? Akka yaaba hojii ammeennaa hojjete. Obdiyaan immoo hojii gaarummaaf hojii qulqullummaa hojii balchaa hojjete. Hojii waaqayyoon gammachiisu hojjete obdiyaan. Ahaab ammoo hojii waaqayyoon gaddisiisu hojjete. Atiyoo hojii waaqayyoo gaddisiisu hojjetaa jirtamoo hojii waaqayyoon gammachiisu hojjetaa jirta? Ati bakka obdiyaa sana jirtamoo bakka Ahaab sana jirta? Waaqayyoo bakka Ahaab bakka obdiyaan jiru nu barbaada. Bakka obdiyaan jiru nu barbaada waaqayyo. Hojii obdiyaa hojjetu sana hojjennu barbaada waaqayyo. Saba waaqayyo akka fayyinuuf nu barbaada waaqayyo. Saba waaqayyo akka nyaachifnuuf nu barbaada waaqayyo. Saba waaqayyo dogoggulan akka deebifnuuf nu barbaada waaqayyoon. Ana irra maal hojjetaa jira dhiiroo? Eessa jirra dhiiroo? Eessa jirra? Maal hojjetaa jirra? Ergama sinti kenname raawwata. Waaqayyoon Addaamin gaafa Eden Gannatii keessa ka'u ergamatti kenneef hojiitti kenna qaba. Hojii sana sarraa barbaada. Ergamatti kenna sanatti akka inni raawwatu irraa barbaada. Isa sana akka inni muummessu irraa barbaada. Anaaf isin irraa illee isa sana barbaada. Ergamatti kennamee jira. Ergamaaf ergamnee jirra. Biyya lafaatiif obbolootaaf dhalootaaf ergamnee jirra obboleeyyaanti. Biyyaaf ergamnee jira. Dhaloota akka fayyifnuuf ergamnee jirra. Hojiin keenya hojii dhaloota fayyisuure. Adeemsi keenya adeemsa dhaloota fayyisuu deemaa jirraare. Maal hojjetaa jira nuti? Ati maal hojjetaa jirta obboleessu? Ati maal hojjetaa jirta obboleetti? Eessa jirta? Hojii keetiin maal fakkaata? Adeemsa keetiin maal fakkaata? Anoo maal fakkaata? Of ilaallu qofaa miti gara waaqayyo iddoo waaqni nu barbaadutti ergama waaqayyo nu barbaadu san ta'e adeeminuuti. Gara waaqayyo si barbaadu deebi'i. Bakka waaqayyo si barbaadu deebi'i. Hojii waaqayyo si barbaadu deebi'i. Ergama waaqayyo si barbaadu sanatti deebi'i obboleessu. Hojii waaqayyo si barbaadu sanatti deebi'i. Gara waaqayyo bakka waaqayyo teessuma waaqayyo si barbaadaa jiru sanatti deebi'i. Kanaaf waaqayyo ati waaqaa fi eenyu laata? Ati fuula waaqaa duratti eenyu fakkaadha laata? Akka Ahaabiin fakkaadha moo Obdiyaan fakkaadha? Yadaloota bakkatti kufni aadaan maqnu. Bara sana keessa kaa. Bara Ahaab bulchu sana keessa kaa raajonni waaqayyoo kan qalaman kan gorra'aman
bara sana keessa kan sabni Israa'eli kan inni beelaa itti dhumate, bara sana keessa kan maddi bishaanii gogee hin beekne kan itti goge, bara sana keessa kan roobni samii keessatti goge waggaa sadiif ji'a jahaaf roobni kan itti dhabe bara sana keessa kan. Waaqayyoon ergamee hojii waaqayyoo dhiisee hojii waaqayyoo olii hojjeta. Obdiyaan garuu achuma mana masaraa mootummaa keessa taa'ee ergama waaqayyoo isa dhugaa isa qulqulluuf isa waaqayyoon gammachiisu raawwata. Yaa obboleeyyaan tiyya, lafa jirruuf bakka jirru cufatti waaqayyoo har'a ergama isaa kan raawwannu nu barbaada. Dhaloota akka dhaqqabnu nu barbaada. Dhaloota akka fayyifnu nu barbaada. Dhaloota daandii dhugaatiif daandii qajeelinaatti akka deebifnu nu barbaada. Deebi'aa nuun jedha. Kanaaf akki aabiif dhaloonni hundinuu ilmaan inni qabu gara 70 siqaa hundinuu kan balleeffamaniif hojii isaa hojii hammeennaa waan ture qofaaf. Hojii isaa hojii jal'innaa waan tureef dhaloonni isaa hin balleeffaman. Dhaloonni warri waaqayyoon hin gammachiifnes akkasuma ta'u dhiiru. Dhaloota abaarsaa ta'u. Dhaloonni firii waa'ee buusan keessaan argaman. Dhaloota Ahaabii keessaa namni firii buusa, namni firii qabu, namni sanyii qabu, namni waaqa gammachiisu keessaan argaman hin balleeffaman hundumti isaanii. Hin balleeffaman, hin ajjeefaman. Maaliif? Nama dhiiga dhangalaase ture. Nama iddoo aarsaa mana waaqayyoo, iddoo qulqullummaa, iddoo aarsaa qulqullummaa diigsise waaqolii ba'aaliif, mana waaqeffannaa ba'aaliitti hundeesse Samaariyaa keessatti fidee waaqolii warra Sidoonotaa, waaqolii warra Sidoonotaa ba'aaliin mana waaqeffannaa iddoo aarsaasaa lafa kakuutti. Lafa waaqayyoo kakateefitti Samaariyaa keessatti hundeessu. Yaa obboloota koo, jalala waaqayyootii isin kadhadha. Koottaa gara argama keenyaatti deebina. Koottaa bakka itti yaamamne, hojii yaamamniif hojjennaa koottaa. Waaqayyoo kana irraa barbaada. Waaqayyoo daddabaleessinaa eebbisu. Baay'ee isin jalaadha. Sa'aatiin keenyatti xiqqaa waan ta'eef. Daqiiqaa tokko qofaa waaqayyoon kadhadha. Gooftaa waan nu gargaartiif galatu. Ilma kee Yesuus Kiristoosii waaqayyoo si kadhadha. Ergama waaqayyoo itti waammatamne qabna. Ani waammameera. Obboleeyyaan tiyya waammamanii jiru. Abdiin waammamee jira. Muleen waammamanii jiru. Siifoon namni cuftinu waaqayyoo ergamaaf waammame. Ani ergamnatti kenna raawwataa jiramoo raawwataan jirru waaqayyoo ati beekta. Maqaa Yesuus Kiristoos isa ati nutti kennite sana akka raawwan. Itti gaafatummaa ati nutti kennite sana akka ba'uu dandeenyu. Ilma kee Iyyesuus Kiristoos gooftaaf jedhi waaqayyo anaaf obboleeyyaan tiyya na gargaari. Maaloo waaqayyo nu gargaari. Biyya lafaatiin akan sossobamne, saba kee akan dogoggorsiisne, saba kee gara daandii badiitti, gara daandii hamminnaa, gara daandii cubbuu, gara du'aatti kan qajeelchine, akka isaaniin gaggeessine ilma kee Iyyesuusiif jedhi waaqayyo anaaf obboleeyyaan tiyya naaf gargaari. Isaan gargaari. Humna hafuura qulqulluutii waaqayyoo hojii kee ergama kee raawwachuu akka isaan danda'an ayyaana keetii waaqayyoo isaan gargaari. Obdiyaa akka isaan danda'an waaqayyoo isaan gargaari. Namoota si dhaga'aniif dhaloota si dhagaan siif ta'u akka isaan danda'an waaqayyoo humna isaaniif kenna. Humni keetii waaqayyoo. Humni kan keetii gooftaa kiyya. Humna isaaniif dabal. Anallee ilma kee na gargaari. Nuundaayyuu ilmaan ta'eetii waaqayyo nu gargaara. Humna nu dabale. Ayyaana kee nurra dabale. Kennaa kee afuura qulqulluu nu dabale. Kana caalaa nu dhaabe. Maqaa jiraataa ilma kee maqaa Yesuus Kiristoosiin kadhatina waan nu dhageetteef galatoom bara baraan. Maqaa Yesuus waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa jiraadha. Gooftaa sinaa eebbisu. Ameen. Eebbisu obboleessa keenyaa. Hundi keessan banadhaatii eebbisaa. Waaqayyoo nutti dubbate yaada. Gooftaan sinaa eebbisu ulfaadhaa daqiiqaa 3 afur qabna. Namni
sagantaa nuun xumuru jira hedduu keenya. Buleessi keenya tajaajilee muleenii faarfatee akiliiluun kadhatee tajaajilee ammas immoo deebi'ee kadhataadhaan xumureera. Yoo namni dhumarratti kadhatu jiraate. Daqiiqaa fi kanaatti naan xumura maqaas. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Gooftaan nuti dubbachaa jiru galatamaa ta'u. Halleluyaa! Halleluyaa! Waaqayyoon sagalee isaa nuti dubbachaa jira. Karaa faarfannaa nuti dubbachaa jira. Guddisee galata ulfinaa argatu. Waaqayyoo galatoom! Waaqayyoo galatoom! Dhugaadha. Waaqayyo yommuu karaa sagalee isaatiin nuti dubbatu waan nu jaallatuu fi akka isaatti deebinuu fi kanaaf isaa galatu. Waaqayyo keenyaaf galanni haa ta'u. Ameen! Ameen! Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuusii galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo! Yeroo akkasii nuu kennitee nuti dubbachuu waan jaallatteef eessa akka jirru nu waamtee waan iddootti nu deebisuu jaallatteef maqaa Yesuusiin sagalee akka dammaa mi'aawu kana waan nutti dubbatteef galatoomi kabajam yaa Waaqayyo. Ulfaata teessoo keessumaa irratti galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Kabajami abbaa keenyaa. Ulfaadhu abbaa keenyaa. Maqaa Yesuusiin si'a galatu jiraa yeroo kana. Jaa obboloota koo si'a galatu yaa Waaqayyo. Gooftaa kunoo nuti dubbachaa turtee jirta. Ammas maqaa Yesuusiin hafuura kee nama jabeessu nu jedhutti akka dhangalaaftuuf. Bakka itti yaa Waaqayyo gargar tatamsaanee jiraannu hundumaatitti maqaa Yesuusiin sagalee kee kana itti yaada. Gooftaa akkamitti maaliif akkamitti dubbatte Waaqayyo itti yaada hafuura dammaqaadhaan irratti hojjechuu akka dandeenyutti maqaa Yesuusiin maaloo ayyaana kee nu baay'isa. Gooftaa nutti dubbachuu jaallatte maqaa Yesuusiin ayyaana kee ammas nu baay'isa. Dhoksaan yaa Waaqayyo gooftaa dubbii kennu irratti danquu barbaadu gooftaa harka keetiin nu biraa maqaa Yesuusiin dhaloota dubbii kee dhagaanii Waaqayyo markaba jireenyaa sanatti miliqan yaa Waaqayyo akka taanutti maqaa Yesuus Kiristoosiin ammallee nu gargaare ayyaana kee nu baay'isi. Ayyaana keenya nu baay'isi. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Humni hamaan humni seexanaa maqaa Yesuusiin haa cabu. Obboloota koo nu tajaajilaa turaniif maqaa Yesuusiin bikkee wal waaqarraa sanaa argatu. Kanuma caalatti dubbatanii dhaloota oolchuu akka danda'anitti maqaa Yesuusiin isaan gargaara. Bakka yaa Waaqayyo gooftaa itti walitti qabamne kana jidduu kan jiran, bakka kanaan alas kan jiran, eebbi gargaarsa kee, humni fayyisuu kee, humni isaan oolchu, humni isaan gaggeessu mana isaanii bara isaanii duukaa haa ta'u. Sagalee keetiin nu biraanaa fi yaa Waaqayyo gooftaa ayyaana kee fi gargaarsa keetiin nu waliin ta'e. Afaa yeroo keenya, afaa bara keenya hunduma irratti ati nurratti argame. Gaarummaan kee nurratti argamu, abbummaa fi waaqummaan kee maqaa Yesuusiin bara keenya irratti argamu. Ati nurratti kabajame yaa Waaqayyo. Nurratti kabajame Waaqayyo. Dhaloonni Waaqayyo nurratti si argee maqaa Yesuusiin si haa kabaju. Abbaa kana waan gooteef si haa galatu. Waan nuti dubbachaa turteef kabajame. Ulfaadhu yaa Waaqayyo. Maqaa Yesuusiitiin jalqabnee jirra. Daangaa tokko malee yeroo hunduma iddoo aarsaa keetitti yaa Waaqayyo gooftaa si galateeffachuuf dubbii kee dhagahu akka dandeenyutti ayyaana kanuma caala nu baay'isi. Waan kana gooteef ulfaadhu maqaa Yesuusiitiin. Ameen. Gooftaan ayyaana isin nu baay'isu. Gooftaan waaqarraa isin haa eebbisu. Hundi keessan ulfaadha. Waaqayyo gooftaan ayyaana kana caala isiniif haa dabalu. Yeroo keenya barfattee kaatullee dursitee mageessee inni tuma xumurre. Yeroo seentan turtanii seentanii obboleessi keenya akiliiluu beektu yeroo tajaajilu yoo sa'aatii tokkoo gadi.